Jirtu dhaggeeffattootaaf daawwattoota keenya, kun Yaayyaa Tuubiidha. Yaayyaan keessan har'as isinii dhufeen jira. Isin bohaarsuuf, isin bashannansiisuuf kan beekamu Yaayyaa Tuubiin har'as isinii deebi'ee jira jechuudha. Walii wajjiniin bohaaraa, walii wajjiniin bashannanaa. Isayyuu naqinaa isiniin jenna. Egaa ammallee subscribe gochaa hin jirtanii, subscribe gochuun isin hafa. Egaa subscribe gochuun nuuf immoo nu jajjabeessitu waan ta'eef, subscribe gochuudhaan akka nu jajjabeessan, akkasuma hiriyoota keessaniif share gochuudhaan, yaada keessan immoo comment nu gochuudhaan, akkasuma inboxiin keenya sa'aatii kamittiyyuu banaadha. Inbox nu gochuudhaan yaada keessan nu ga'uu dandeessu isiniin jenna. Egaa walii wajjiniin bohaarraa, walii wajjiniin bashannanaa, eessayyuu naqinaa. Viidiyoon har'aa viidiyoo ajaa'ibaa ajaa'ibaa isiniif qabadhee dhufeen jira. Egaa ittiin bohaarrachuudhaaf gara viidiyootti dabarraa. Eessayyuu naqinaa isiniin jedha. Hiriyoota keessan kolfuu didan fidaa, hin bohaarsinaa, hin kofalchiisnaani. Gara viidiyootti dabarra. Ayi qashti, nagaa keeti. Na beektamoo? Eeni qashti, si Eessi wajjin na wal baruun beekta? barbaade. Sookin irraa. Wal baruun barbaade. Waan hundaafuu sooressadha. Oo, bareedaa koo, baay'ee namatti tola. Maqaan koo Boontuudha. Namoonni baay'ee Boonii jedhanii na waamu. Ati immoo Boonii koo akka barbaaddetti na waamuu dandeessa. Kanarraan immoo bilbila koos qabadhu, kunoo bilbila koo siifan kennaa. Shaayii bunnaas jechuu hin dandeenya. Guyyaa barbaadde wal Suuta arguu suuta dandeenya. suuta. Maqaan kiyyaa sooressadha siin jechuu kiyya. Sooressadha maqaan koo malee sooressa siin hin jenne. Kun amala shamarran baay'ee miti bakka. Waan tokko tu adda hin baafatiin tafe tafechuun hin ta'u. Maal adda baafachuu wayya? Maqaa kee sooressaadha mati, dhuguma sooressaadha, maal maal qabda tanii adda baafachuu qabdu. Ishi sooressaa barbaaduun keessan haa ta'u. Inni akka jiru ta'ee, garuu maqaa kee sooressaadha moo sumatu sooressa jedhamu moo adda baafadhaa ga'ii ishee tokko tokko waan akkas akkasiin shawadaminaa. Inni jiru akka jiru ta'ee, garuu waan akkas akkasiin shawadaminaa. Anaaf viidiyoo itti aanutti dabaru. Wayyoo wayyoo, raawwateefi nan raawwateefi. Maanni maal hojjetu? Lafa kana jedhani waa baasaa faanduwarree faasii asitti gaggatu jedhani. Ishi. Yoo akka carraa immoo birrii kana dhaabee naa biqile, anis hiriyooti koosii irraa cirannaa. Dhaabdee birrii kana dhaabdee irraa cirattu. Akkuma bunaatti. Kana yoo nyaadhu biyyoo nyaadhu. Yoo hin argitus hin ilaaltu. Bara birrii dhaaban irra geenyeerra, bro. Bara birrii dhaaban irra geenyeerra. Birrii dhaabdee kaana biqilu faandootti gattee maa jettee kaana biqilu irraa cirattaa jira. Dhibooftuu pro max duwwaatu taana, dhibooftuu pro max dha. Anumaafuu viidiyoo itti aanutti dabaru. Nina! Way, እንዴ maal ta'e hiddi kee? Nageenyeeti. Maal? Maal, mucaa wayii tokkotu achitti natti dhufee maal naan jedha? Eshi. TikTokir naan jedhe. Wayyeen jedhee, yoon dogoggoruu baadhe mucaa isa TikTokii hojjetudha naan jedhe. Eeyyeessadhaan naan, akkam nagaa keetii dhee dhungatee na dubbisee maal naan jedha? Nan beektuu naan jedhe. Lakkis, hin beeku, dhiifaman jedheen. Akkamti na wallaalte? Yeroo hundumaa isa comment si barreessa miti ana. Comment jira waan ta'eef dhiifama, si baruu hin dandeenyeen jedheen. Inni yooniidhaam naan jedhe. Yoonii baay'ee jira, yoonii hin beeku gaafan jedhuuni, akkamitti na wallaalte? Comment yeroo hundumaa comment si barreessaa oolaa jedhe. Comment ma yaadattu tokko natti himee deem keessa bee. Ergasii an comment yaadadhu yoo jiraate "Which country is this?" isa jedhu duwwaa yaadadhu. Isa miti jedhe. Isa mitiin jedheeni. Ergasii yaadattu an koo lakkin jedhe. Dhugaan naan, dhugaan jedheen. Qabedhee kana keessa box na kaa'e beektaa. Ergasii akka hin irraanfanne beekaa naan jedhe. Akkamittan sin irraanfadhu, ammoo sin barreenoon jedheen. Amma akkati na irraanfanne beekaa, yeroo hundumaa comment irratti mucaa isa boxiidhaan addarra si'ee jedheen si barreessa comment irratti. Idea ajaa'ibaa. Jibbite arga yaadachuu diddee fuutee keessa keessa ammoo na yaadattaa. Mudii qaba maalumaaf viidiyoo itti aanutti dabaru. ኧረ ታኩሬማ ስሚኝማ ወንድሙ አማክሪኝ እስቲ። ምንሽ ነው? ትናንትና እኮ ቸከሷ ጋር አብረን ያለ መጋጫ ነው ሁላ ያደረግነው። እናንተ አልተገረዝክ? ኧረ ታኩሬ። ቋጥረህ አታረጋትም ነበር? እኮ ነው ያልኩሽ። አንተ አይደብርህም እንዴ? እንደ ሙዝ ልጠይሽና ደግሞ ታረግዝብኝ። አንቺ ጓደኛሽ አንተ እንዳታረግዝብኝ እንደዚህ እንደ ክላሽ አቀባብለህ ይዘሽ እናስቋቋና እንዴ ተኩስ። እንደው ምን አንቺ አይነት ሰው ነህ አንተ? እንደዚህ ሽንትህን እንደ ልብስ ጨምቀህ እያስገባህ እንደዚህ ውሻ ቢነክስ ይቀልሃል እኮ ይቺ part ማለት ነው። አንተ አስባ። እንዴት አረ ነው? ይላል እንደበቀሉ እንደዚህ አድርገህ አንቺ ይሽና ጓደኛዬ ነሽ ነው እንጂ። Haasaan jibbita bakka mucaan kun haasaa danda'amaa hin jiru. Danda'amaa hin jiru bakka mucaan kun. Yamir haasaan haasa'uu fi intinii mucichaa, umurii mucichaa sadarkaan jira jiru walitti dhufu bakka. Hin dandeessa, maalaafuu mudii qaba, natti toleera naan. Si wastimeeraani maaloo dammoo bara dhufu karoorri gochuudha. Qamadii fakkaadhee biyya laafuu. Kan keenya gubbaa jecha kanuma ittiin ala baantu jiru jechuudha. Gubbaa malee kan keenya waan meeqa yaadnee, waan meeqa yaaddee, kanuma ittiin ala baantu dhufe. Waan kan biraadhaan baate waan goraa godhanii si deebisu. Oo, ishi kun qamadii ta'ee hin baay'annaan paastaa godhanii si deebisu. Achumaan dide kan keenya. Maalumaaf boqottanii lafuma jirtanitti isiniif babbareechu, lafuma jirtan. Maalumaaf viidiyoo ta'antu dabalu. አድርጊያቸው ነው እዚህ ጋር ተቀመጡ አልኳቸው። ከሚገርማችሁ ነገር ይኸው እኔ ጋር ተኝተው ነው ያሉት። ከሚገርማቸው ይኸው ልብስ አልብሻቸው normally በቃ ገብቷቸዋል። እንደዛ ነው፣ ያው ተቀመጡ ስላልኳቸው ነው እዛ የተቀመጡት። እንዴ ይሰማሉ ማለት ነው። ደህና መቻችሁ? በምን በምልክት ነው ወይስ ቋንቋ አለ? እንደዚህ እኔ እረዳቸዋለሁ፣ እነሱም ይረዱኛል። በምን ቋንቋ ነው እንደዚህ? Normal በቃ እንደዚህ እኔ የማወራውን ይሰማሉ። አማርኛ normal ይሰማሉ። በቃ ማታ ሳሁን normally እንዴት ነው ማለት ነው። የምተኛው? አስተኝታቸው ነው የምተኛው? ማታ እንዴት ነው የምተኛው? አሁን እንቅልፍ ሰዓት መጥቷል። እነሱ የት ይሄዳሉ? ነው ታቅፋቸው ነው የምተኛው? ኧረ እንደዛ ሳይሆን የራሳቸው ቤት አላቸው። መንጋቸው ጋር የራሳቸው Wow! Ade kanniisaadha bara jechuun kanniisaadha kan inni ofirra kaa'e sun rafuu ምናምን ምናምን al ta'ee inni kun waan ajaa'ibaati, kun waan ajaa'ibaati maalumaafu. Le monde part en couille. Non. Bareeda bareeda, yaa falan qaba akkatuun ilaalin darbuudhuma. Wanti gochuu qabdu nama wajjin jirte waan ta'eef ituma ilaalin darbuudha. Kana ta'uu baannaanis akkasii si mudata jechuudha. Mudii qaba, viidiyoo itti aanutti dabaru. Waggaa waggaan siin haa ga'u. As deebi'aa, as deebi'aa laa. Waggaa waggaan siin haa ga'u jedhe. Diggisii moo maabara nyaachuu dhufta seetanii warra du'aa dhuftaniiti. Warra keetii. Warra du'aa hin beekne, dhiifama nu godha. Nuti isin erganii Lakki, akkasii muti. Waggaa waggaadhaan manni kiyya warra Akkas jechuu keenya motaanii. Bareeda. Bareeda. Mana du'aa dhattee waggaa waggaadhaan isin tanaannoo jechuudha. Mudii qaba maalumaaf. Egaa daawwata keenyaaf viidiyoon har'aaf qabannee dhumne kana fakkaata. Egaa akka ittiin bohaartan, akka ittiin bashannantan shakkiin qabu, ittiin bohaartaniitu, ittiin bashannantii jedhee yaada. Egaa viidiyoo kan biraadhaan walitti deebinutti turtii gaarii isiniin jenna. Subscribe, share, like gochuu akka hin daganne. Yaada keessan sa'aatii kamittiyyuu nuun ga'uu dandeessu. Maaltu akka isiniif dabalamu, maaltu akka sirratu sa'aatii kamittiyyuu nuuf kennuu dandeessu. Inboxiin keenya sa'aatii kamittiyyuu banaadha. Egaa commentiis nu gochuu dandeessu isiniin jenna. Egaa chaanaalee keenya walii wajjin guddifannu. Egaa hiriyoota keessaniif share godhaa. Subscribe gochuun akka hin dagatamne. Viidiyoo kan biraadhaan walitti deebinutti turtii gaarii.